وعليكم السلام ورحمة الله. يا الله تاجبابدو مريدو غورساتاتو كسمة سيموتو أراكولي أبو إن شاء الله بفجابابدان نتانو قبلنا يعتسمو قولي راكو برتوت إسلاما كيسجو ولما قالتي برتا إسلاما جون حواس إسلامتي مالك جنة حواس كنا كيسا بوكيت ديبي حواس كنا بكوا وان تيفي برتون إسلاما يولا المام باين إنساني يونيفرسيتي كيساتي كارسنتان نيجرو كارسنتان تكا بالي كارسنتان تكا كونغرس ترجمة توكو كنا إني براموتو برتون إسلاما جرام كنينو برنوت إنساني تي مالك توب تورد دمان مالك برنوت إنساني تي جهات أني أرجعون دمان وان جشكنا ركولي جبير كاس نبود إتحسين موتو فرماني ركولي كني مالي ركولي كنا فرماني جرماني وانجر كنا إن شاء الله كابتلي كنا لا تي ولي بنيو سوري مرينيا كفرمان تلي أكثر قوة تلي كاسنة إرجسني كفرنا فرمان تتدبرني شوال ولتي إن شاء الله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين كناف إن شاء الله برتوني كن يركل ساني معلومات ربنا ترى دوبة تفرين كلي يقول قبته قسم لي ما برتوني كن توب تقولي يعني اسمه توب تاني ليه لما تكنا قرطا سامبولا نموني جرا تكوفا لما مثلا فحاجة دي ما جرمو جرت بكسر قبته يجوا كم ما أفتورين ده يوسف يواسطو history لانو ببارسا جدي يا ركان أنا يا رتوجو سينا توبيان دران كيسة دبارات فتبي برمتو بيجول كبادية كم توري كيوسف لانو ببارسا أكوبيكم توبياتوني ما أنا شيب تجيبني لا لا توبياتوني ورا منتي زمان تكوتي منتي تكوتيني شيب تجيبنا دام منتي ولا جا منتي وتلوسيدي شيب تجيبنا دام أكوبيكم مو موتيلين دران دفن أسمي لك فرادو تدرس فرادو هم دساني فرادي يوانس ويوم دساني فرادي موتي توبيا سنتيني موتي كريستيانو تاتوني جيبنا دام جري واسمو توبيا شيب وجو خيال يوكم كاتا سانيتي توبيا أنا بديسو البالا كاتا شيء ديفلوب تكوجو البالاني أمتي وجو كابسني جيبنا دام برنوت اللي هاتو برنوت اللي جاب بناني برنوت سام بناني برنوت سام برنوت أمتي تكوف أكولتي كان بنما تريج برنوت سو فكيني فرني أسأل اللي فرني برنوت سام برنوت أمتي وجي كولا كبتوري أمتي كريستيانو يجوا أسأل اللي كليف أسأل هذا سلاسل فرني جو أسأل كره هذا سلاسل جاب فرني هذا سلاسل تقول لك برنوت أما يا بديرة كمية عندما جرو جاب ديك تيجي تقولي لهم أما اللي جرو ما أمتي كريستيانو تيجي بيجوا فكيني ما أجاتوا أو مسألة جوا بريفان بريفان مسلموች መማር የለባቸውም ሙስሊሞች ከተማሩ ያሸግሩናል ምክንያቱም ጥያቄ ጠይቃሉ ምርገሳኒ ጋባተን ጀሪቶ በቻት ቤቻል ሙስሊሞች ይወራት ምርገሳኒ ጋባተን ምርገሳኒ ጋባተን ኑሮ ከሰኒ ጀቻት ቤቹ ማለገ ይሰም ሙስሊሞች ከይምብራኔ ጥይባን ወደማቱ ልጅ መቃሳኒ ወደ ወርቀማቱን ተከሰከሱ ወደ ወርቀማቴ ወና ከሲቱ ጀረቹ በሮታ ከ ሙስሊሞች ይባን ሳንኮ በሶንቴ አስወ ገራ ደርጊ ደበረገራ ወራው ያለ ከነ ደጋፍሩኔ مسلمون كهم برندة يبان غير تاسيس ميتولوجي جونا فكينا حجاب وجبر كباتي نقاب وجبر كباتي أكسمون لي صلاة وجبر كباتي ونتوت غير وجبر كباتي مسلمون كهم برندة كتاي ساجر باي جرا جو كنا كباسون تي أكوجي مطمئن ليسينه ونتوت غير جرا فكينا في برندة نمني أتي يوسي كباتي يوري كباتي برمانا وجرا مطمئن توسين توجو باي ركسات وجو وان actually وان بيرو جونا فكينا وان بيرو أكسمون لي لطيف فميل وان بيرو جونا كنا برضو مسلمون ترى دوبل كنا بساتوري كان يجون ندا ما شاء الله أتلي وانجو نايمتي سامبر ولا تدبل أجور إن شاء الله أكو ما تكاست راكون جرو بيكمان تكفرتي راكون جرو راكو موتو تاتي موتو نفسي درا بيكنا موها درا أكو ما تكاست ريالتي كلتي أولي سام ببديسان برنوتو سوينتين عملتي ساني ببديفات جورا ديبا نتراكه ديبان يوروسان ummata keenya irratti fe'amaa ture softweeriin isaan proogiraam godhanii yeroo dheeraadhaaf itti yaadanii ummata keenya irratti fe'aa turan stiil hanga ammaatitti dhiibbaa ummata keenya irratti geessaa ture maal yaadadha si fakkaate yeroo darbe keessa hojjettoonni mootummaa kammaan amantii musliimaa himatan barattoonni mootummaa barnoota idilee kana barachaa jiran kammaan amantii musliimaa hordofanii deebi'anii amantii kanarratti yeroo isaan dhiibbaa geessan argita. Fakkeenya usii fudhe fakkeenyi tokko yeroo barnoota idilee naannoo kutaa tokko hanga 8 mana barnootaa sadarkaa duraa irratti yeroo baratanii barattoonni musliimaa shaashii uffatanii waan qaama isaanii dhoksu. Masalan matama qofa rifeensa
rifeensi isaanii waan dhoksu uffatanii yoo dhufanii tokkoffaarratti namni irratti tolu barsiisaa musliimaa ta'e argama. Lamaffaarratti barataan musliimaa yoo isin uffattee dhuftee akka gartee qaanfititti akka hin qaroomnetti ilaalee aga barsiisaadhaan na biran teettu hin ajoo'itti jedheetiin ofirraa ajisiisu ta'a. Maaliif? Barataan kun islaamummaa jibbeetii miti. Barsiisaan kun illee islaamummaa jibbeetii miti. Laakiin sooftiweeriin isaan piroogiraam godhanii mataa irratti fe'aa turan dhaloota irratti akka isaan amantii isaanii beeku. Qaroomina jedhanii waa wayii fidanii jala kaa'anii namni garteetiin immoo rifeensa isaa uffateetiin hin deemu faallaa qaroomina akka ijjateetitti irratti fe'amaa turan. Dhaloota san jijjiiruudhaaf waggoota dheeraa fudhate. Maaliif? Amantii seetiin hin qabate. Amantii isaa waan hin beeknee fi waan jarri uummata adii irraa gamarraas fiddee bifa amantiitiin fidde bifa barnootaatiin nuffe'an. Bifa saayinsiitiin nuffe'an. Barataan tokko erga madrasaa fiddee madrasatti qara'uu hin dandeenye mana barnoota idilee irratti afaan yoo hiikkatu wanni inni afaan hiikkatuuni shaashii uffachuuni qulqullina balleessaa afaan hiikkatu. Areeda dheeressuuni mallattoo qaroominaatii miti mallattoo doofummaati jechuuf barateetiin hin mul'atu. Daa'ima kana deebistee sheetti gootee gara islaamummaatitti fiduuni ni ulfaata. Istiin namoonni yeroo san dhiibbaan irra geggeeffamee dhiibbaa saniin baratan hanga ammaatitti ilmaan isaanii yeroo barsiisan amantii irraa dhiibbaatiin hin barsiisan. Maaliif waan mataa isaanii keessatti duraan fe'amise waan ta'eef. Kanaaf ilaalcha kana kan jijjiiru tokkoffaarratti nuti akka uummata musliimaatiitti ilaalcha kana anaa fi ati jijjiiruu qabna. Nuti waan jedhu san keessaa bahuu qabna. Maaliif jennaan dhimmi kun ana ilaallata ani anummaadhaan rakkoo jiru kana yoo kallattii kiyyaan ni fura jedheetiniin ka'e atis akka keetitti ani mataa kiyyaan rakkoo natti jiru kana kallattii kiyyaan ni fura yoo jette rakkoo ilaalchatti waan ta'eef rakkoo ilaalcha kana jijjiiruu hin dandeenya. Inni bira gama kana rakkoo ilaalcha kana kan jijjiiru yoo taane maaliif barattoonni keenya mootuu barnoota kanarraa dhiyeessan maa xiqqaatan? Yeroo fursaa argame fakkeenyaaf yeroo carraa argame carraa amma jiru kana keessatti aduu amma baatti tana keessatti barattoonni keenya maaliif mana barnootaa irraa fagaatan waan jedhu kanarratti ibsa. Ibsa baay'ee bareedaa kan ta'e aktuaalii waan jirullee kanuma jechuun danda'ama baay'ee jechuudha. Barattoonni musliimaa nuti yoo bireetii haasaa jirra malee wantoonni isaan ittiin dhiibamaa ture waa baay'ee jiru. Garuu daayirektii gaafa isaan achirraa waasan paablish godhaniitoo gaafa nutti buusanii yookaan immoo gaafa piraaktikala hojii oolchanii amantii jedhanii sun oolchan isaan baay'ee akka waan barnoota hojii wal qabsiisanii akka waan barnoota akka waan mayyaati akka jettan jechuudha. San fakkeessanii barnoota keessa buusanii sun immoo garuu daayirektii gaafa immoo laaltee amantiidha jechuudha amantii isaaniiti waan sun jechuudha. Yaadni kee bareeda jechuudha baay'ataan. Barattoota musliimaa maaltu barnoota irraa dubbatti hamsimbise yoo jenne waa baay'ee jechuun danda'ama. Ani biyya keenyatti maal jedhanii ijoollee tokko maa barannaa jedhan bakka osoo barnoonni amantii keenyaaf osoo hin teenye namni maa barannaa jedhan bakka maal agarsiisu kun jechuudha nuti soorata dhorkamaa jira soorata jiru waan rabbiin waajiba nutti godhe dhiisnee waan barnoota ammayyaa waan jedhamu tana maa baranna rabbii hojii wallollee tana maa baranna jedhan sadarkaa kanatti akka gaaka taasisee maal jechuudha warrumti jarritu jechuudha wanti isaan duratti fa'aa jiran kanatu sadarkaa kanarra akka geenyu taasise jechuudha. Barattoonni yoo fudhattee haga kutaa tokko qabee haga kutaa 8 ni baratan. Tokko irraa qabee 8 jechuudha. Baay'inaan eegatti barataa musliimaadha. Garuu gaafa kutaa 9 geejjee 9 10 gaafa geejjee hir'achaa deemu. Ani waan aktuaalii waan of kiyya argaa ture biyya keessatti beekuu dandeenya jechuudha. Maaf jennaan barataan gaafa ijoollummaa haga sabaa amantii soorata fokkos godhu hin wantoota garaa fokkos godhu baay'ee jechuudha. Gaafa kutaa 9 geejjee immoo amantii isaan jabeeffata amantii isaan baraa gaafa wantoota amantii isa dhiiban wantoota amantii isaa wantoota dhiiban gaafa argee waan kana xiyyeeffatu bakka soorata sooranteenye soo amantii gamteenye barnooti maal laa godha yookaan immoo wanna akkasii hatta kana akkuma sun ta'e barattoota musliimaa wantoonni duuba dhiiba jiru kun ilaachuma akkuma ta'e akkuma jiru ta'eetoo hijaaba dubartiin dhorkamti. Hijaaba dhorkamte jechuun rifeensa ishee haa kaastu jechuudha. Duraan keessa baratamaa ture wanna of keenya argaa ture jechuudha. Dubartiin musliimaa takka gaafa nama roota seentu hijaaba ishee mul'attee rifeensa ishee mul'istee seenti jechuudha. Amma jechuun kun seekulaazimii sirni jedhamu jira. Seekulaazimii san seekulaazimii akka biyyaatti akkaataa itti hiikamu gargara. Indiyaa keessatti Ameerikaa keessatti akkaataa itti hiikamu gargara. Itoophiyaa keessatti akkasuma. Itoophiyaan gaafa seerri ishii boowwaa kanatti fakkaatu beektan jechuudha. Sammuu nama tokko hundaa'ee bahee natti fakkaata. Namni garaagaraa baasuu danda'a. Garuu immoo bifni itti beeksu sammuu nama tokko hundaa'ee mana qabee
namni baay'achuu sun bu'aas kudhan qabu haa ilaalu fakkeenyaaf artiikilii 11 irratti keessa 11 konstituushinii yookaan seera Itoophiyaa keessa jiru maal separate state and religion jedhee jalmaa jedha amantii fi mootummaan yookaan sirni mootummaa isteetii jedhamu kuni gargarii jedhee dubbata. Akkasumallee mingist ሃይማኖት ውስጥ ጣልቃ አይገባም ሃይማኖቱም ደግሞ የመንግስት ስራ ውስጥ ጣልቃ አይገባም ጀለ ሞቱማን ዋና አመንቲከ ሲሆን ቀው አመንቲን ለከሶማ ዋ ሞቱማ ሲሆን ቀው ጀቱ ዱበታ የቹ አማ ስታቆም ሶሲየቲ ሴኩላር ሶከስ ጀዴ ማ ሂጃቡን ፈቲን ጀለ ሂጃቡን ፈቲን ቁላዲ ይቢ ዮካንሞ ሂጃቡ ፈዱ ሂጃብ ለቆን ቀው ኒቃቡን ፈቲን ሶላት ነው ይበርባደ ሶላት ጀማዓ ሶላት ላይ ገረቱ ቁጥቁ ሶላቱ ላይ እንደይቻ ኩማራ ገሰቹ Directly amantii namaa keessa eenyutu atakaan soraati atima kaanta soraati ni jedhanii nutti himaa jira jechuudha. Waan quraana hadiisa nutti himuu qabu san isaan bakka quraana hadiisa bakka bu'eetu nutti himaa jira jechuudha. Amma eessa sirni seekularizimii waan jedhamu sun eessa jira shi. Seekularizimii jedhamu mootummaa amantii keessa yoo ta'e isaan amantii keessa eenyutu akaanta soraatiidha. Jechuun eessa dhufe jechuudha yoo dhaabte bitaam kabbaadu waan guddaa jechuudha waan guddaa jechuudha. Jarri haala kanaan bifa kanaan akka barattoonni musliimadhaa. Waa'ee jaaba kaasanii waa'ee niqaaba kaasanii akka barnoota irraa fagaatan godhan jechuudha. Summuu maal taasise barataa musliimaa kabaratu qabu suni akka gara biyya alaa deemu taasise. Ilaaluun gara Liibiyaa deemu katu yoo ilaalte. Akka aduwwiin keenya muraatan guutanne wallaahi akka jarreenis aaran galfanne yoo fi keenyaallee galmaan gawaan kanne kanarratti hilmaan keenya guddifanne. Jara bakkaan yoo nuti jalqabne utuu rakkoon deene furmaatan arganne lannas kutaa badaan ceebnee tumarrafne yookaan shahiinne yookaan nasrii deene bifadli rifqikaa.